Ammallee ammallee diiggan akkuma duraatti itti fufee jira. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Sattar, yaa Jabbaar, yaa Rabbi, musiibaa kana nurraa dhaabi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Wallaahi laziim, ammallee diiggan itti deebi'ee jira. Obboleeyyan kiyya, mana diiggan ammallee hin dhaabbanne, ittuma fufaatiin hin jira. Yaa Rabbi, nurraa dhaabi jedhame. Al tokko yeroo tokkollee miti, lamallee miti, hamma dandeettanitti du'aayi bakka bakkaa godhadha. Wallaahi, manni amma diigamaa jiru kun keessa kiyya bakka hundarratti, amma naannoo magaalaa xixiqqootu irratti ammallee diigamaa jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu? Naga keessanii, fayyaa keessanii isinin jecha. Anillee nagaa kooti, alhamdulillah, galatti Rabbii, Rabbiin galatti haa ta'u. Warroonni chaanaalii haaraa taatan Yaa Rabbi kee ka caaltu Rabbi bakka si haa buusu. Waan baay'ee nama gaddisiisu, waan baay'ee bakka nama jibbisiise, dhugaa Rabbii jechuudha. Suutuma suuta. Beeku. እንደዛ akka afaan ta'e በዚህኛው kanaan irraa kaka'uu danda'a sirriitti. Keessaa kenname. Isaan suuta jedheeti. Rakkataan hoo ka waan qabnu rahe haftaamit kenname, ifam haftaamidhaaf hin kennamu. Warra mallaqa qabu hin kennamu, warra mallaqni hin qabamnootu hin kennamuuf, hin kennamuuf. Dhugaa Rabbiin isinin jedha, dafki keenya yeroo hunda bakka hundatti maaliif diigama? Manni asirratti argitan kun, wallaahi, ani baay'ee garaa na nyaata. Ifaa jennuti yeroo hunda ifaanyu ifaanyu, bakkuma hin taanetti bakka, bakkuma hin taanetti bakka dhufaniitumaan akkuma nama amma haxirii tokko mana akkatti ijaarame dhiisate duudi waggaa meeqa nu cute. Isaan biyya keessa jiran naggaadanii karaa meeqan, bu'aa meeqa, bu'aa bayii meeqa ce'aniitiin duudi isaan cita. Dhugaa Rabbii dubbachuuf, fala kennu wallaallee jirra. Namoonni biyya ambaa keessa jiraatan akkatti jiraatan wallaalanii jiran, cinqamanii jiran, sammuun isaanii cinqamtee jirti. Bakka miira biraa keessa nama galcha, miira lubbuuf baasuu keessa nama galcha. Sila ishii maal ta'an? Saraahatan an amma wanni isinii dhaamuu barbaadu, ijoolleen biyyoota Arabaa keessa jirtan, Rabbiin obsa isinii haa kennu, obsa daangaa hin qabne isinii haa kennu. Wallaahi, fakkeenyaaf naannoo dheeraatti irratti jedhama, Baalee Roobetti irratti jedhama, ani Roobe irratti jedhama. Ani bakka amma dhaga'uyyuu jibbeen jira. Diiggaa manaatu dhaga'uun jibbee jira. Gaaf ifaanyee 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 keessaa kaanu kuni maali? Hanga yoomitii sammuun keenya dhiphata? Hanga yoomitii imimmaan boonna nuti? Hanga yoomi? Wallaahi, baay'ee tokko garaa na nyaata. Namni sun, namni viidiyoo kana argitan kana, inni mana kana akkatti har'a jechuudha uf qaqqabee garaa isaa hidhatee, garaa isaa dhuguma zaqqiidhaan itti itti inni hidhate, ittuma jabeessee akkasitti hidhate. Maaliif hoo jettan, har'a mana akkana jiru kana gaaf sirraa diigan maaltu sitti dhagama? Haa ta'u garuu, inni dhiira garaa hidhateeti, garuu haati mana isaa sun hoo? Yookiin takkee biyya namaa keessa jirti, yookiin biyya keessa abbaa mana isiisa wajji ifaajjee fidan bariin dhugumatti meeqa kamtu biyya kana keessatti taa'ee ibiddatti gubate. Yeroo duraa sanirraa jalqabe eelii tolchaan, farsoo naquun, waan garaagaraa hojjechuun, maal jechuun, ta'aabii meeqan mana kana ijaarrata. Haadha immoo mootummaan olma fuudhee mana kana akka waan haxirii muka, haxirii mukaatu yoo diigan garaa nama nyaatti. An akka kiyyatti garaa na nyaatti haxirmaa mukaa yoo garan taane hin jiitu. Barzaafii tokko gaafa gadi dhaabdu hiddi isaa yeroo hundumaa achuma jira. Ambiiroo jechuun akkasi. Ambiiroo jechuun, an amma wayini isinii hima. Ani yeroo ijoollummaa kiyyatti viidiyoo hojjedhee isin agarsiisa. Wantoota ani jireenya kiyya yeroo ijoollummaa kiyyatti hojjedhetti. Maaliif ambiiroo jechuun silaa bakka sanii buqqa'uun qabu jechuu kiyya. Laga jira. Viidiyoo sana isinitti agarsiisa. Laga kanatti nuti yeroo ijoollummaa, yeroo xiqqoo ijoolleetti, barsaafii birraa birraa jechuun madabii qonnetti firee barzaafii facaasna. Ergasii immoo achi fuunetiin takkallee dhaabna. Ilaa, ambiiroon gad dhaabattuudha. Barzaafiin sun jechuudha. Hamma ammaatitti illee nuti gurguddanne kunoo hamma nageenne, innis barzaafiin sun muranillee irraa deebi'a miti, muranis hin deebi'a. Fakkeenyaaf, barzaafiin jechuudha. Mana tokko gaaf ijaarratu wadanillee lafni sun yoo ka abbaa sanii ta'e asuma diigee asitti siisee ijaarrata. Garuu immoo ka mootummaan amma diigee bittinneessee abbaa qabu kennee abbaa dhabee dhiisu kuni wallaahi garaa nama nyaata. Silaa ambiiroon akka barzaafii sanitti hiddi isii lafa jala lixet ambiiroon akkasi. Kanaafi sila ambiiroon akkasi. Garuu immoo mootummaan kun maal akka ta'e bichaa sila bakka hundaa nasbeen nama keessa du'aa jirti. Kun maraatee uffata gatee jira. Akkamitti jiraanna yoo? Asichi lafa hin bitanne jettanii amantu? Isin asichi lafa bitachuuf hin amantu? Hin amantan. Maal bitannaa kaa qabnuyyuu diigaa jiranii jechaa jirtuu mitiire? Ijoolleen tokko tokko barama lafa bitachuu nu dhiisetti gaafiyyuu nu jibbisiisee jira. Mana bitachuu dhiise amma gaafiyyuu jibbinee jirra. Yoo biyya ofii keessatti akkatti sirraa diigamu duraan jechuudha. Duraan yoo asii sirraa diigame akka jedhanitti waa bakka sii buusa, waa bakka sii buusan. Amma garuu hin jiru. Amma bakka sii buusuu dhiisiti mallaquma keetiin ofii bittetti afa ilaa akkam akka isinti fakkaata. Mana sirraa diigan warroonni fakkeenyaaf ayyir kaartaa jedhan san qabu. Ani garuu hin qabu. Ammallee mallaqa malee argachuu hin warrumti ayyir kaartaa qabu sunuyyuu. Dura sin bita lama lafuma takkitti gizee lama itti deebi'ee bita. Lafa tokko gizee lama itti deebi'ee bita. Bii maaliif barbaachise? Garuu bara nuti keessa jiru kun bara hamaadha. Dhugaa Rabbii dubbachuuf bara hamaadha. Rabbiin bara hamaa kana nurraa haa kuffisu. Rabbiin waan nuun taane hundumaa Rabbi nurraa haa kuffisu. Waan nu ta'u nutti haa qabu. Waan nuun taane nurraa haa qabu. Wallaahi tanaa achi wanti biraa hin jirtu. Nuti du'aayii malee imimmaan illee hin boo'ina. Mana namaa dalaydan. Mana namaa dalayda waan ta'eef imimmaanis hin boo'in. Du'aayii bichaa kadhadhu. Rabbii kee tokkichatti boo'i. Wallaahi namni Rabbii ofiititti gore hin kufu. Sa'aatii 24 mana namaa odoo boqonnaan argatin, otoo garaa nyaatin, otoo garaa hin dhugin yoo qabeenyi nuti kenna akkana ta'u maaltu sitti dhagama? Sarahatan. Wallaahi warroonni akka kootti obsan isinii kadha. Rabbiin jabina isinii haa kennu. Rabbiin hin danda'a jechuudha. Hin danda'a bareedu. Obsi isinii haa kennu. Namni obse hadha yoo obsite bor walirra geetta. Rakkattee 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 fuuldurri kun immoo ifa akka ta'u hin dagatiin. Jireenyi addunyaa kun fatanaa hedduu qabdi. Waa hunda keessatti Rabbiin si fattana. Namni kun hagam sabrii qaba, hagam sabrii hin qabne kan jedhutu Rabbiin si fattana. Ati Rabbii keetirra abdiin kutatin. Isa fayyaa sii kenne, isa qaama guutuu keessatti kenne. Hin dalagatta, hin dhaqqabdu. Kana isinin jechuu barbaada. Warroonni manni irraa diigame ammallee Rabbi obsa isinii haa kennu. Warroonni inni irraa diigamni mootu Rabbiin insha Allah biiznillah Rabbiin nurraa qabata haa godhu. Wallaahi Rabbi nurraa qabata haa godhu jedha. Du'aayii kadhadhaa isinii jedha. Ani viidiyoo kee asumatti dhaaba hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.